የሞ ሰጥቂር ጀጀ ከሰጥራ ደብራራ ፍራት ማኖር ሆነ ማጎባ ጀኔ ያላ ኢየሱስ ክርስቶስ ጋውታ አሎ ይከለለ ለማጎባ ጀፍ ያደዋገኝ ወጌቱ ገሩ አንድ ሰጥቂ ሲሱ ነሞተ ወረከራ ረክራታ ወሪያ የምስ ድብን ዋቀዮ ካራ አጌ ራጅቻ ለበ ያሰበኮ በነቁልቁልማኮ ኩኒ ዲገሜው ቱጁ እሲኒ ኡንዱቲከሰን እሲኒ ኡፊከሰን ማና በኤሰ ተኤ ኢጃራኒ ኬስ ታኡኒ ዩሮሳቲሬ ጀዲ ዋቀየ ጎፍታን መጫ ሜ ዋንተ እሲኒ ኢር ዋንስ ረገይ አር ዋንስ ረገይ ላላ
argaa jirtu ilaa baay'ee facaafattan muraasa galfattan hin nyaattu garuu beela hin baatan hin nuttu garuu hin qoftan hin uffattu garuu isinitti hin dhowwu. Qacaramee hojjetaan miidhaa argatu korojoo ta'u keessaa korojoo tasaa keessaa hin kaa'u jedhe. Galanni Waaqayyootu haa ta'u. Waaqayyo guddaadha. Anillee mata duree fudhadhee mana Waaqayyoo mana qulqullummaa Waaqayyoo ijaara waan jedhu. Mana qulqullummaa Waaqayyoo ijaara. Mana qulqullummaa Waaqayyoo ijaaradhaani. Manni qulqullummaa Waaqayyoo eenyudha? Ishoo Waaqayyoo sana eebbisu. Egaa namni gaafa ofirraa jalqabu maal jira dubbii Waaqayyoo akkuma ofiigee jaallattu nama biraa jaalladhu jenna. Egaa namni gaafa ofirraa eegalu hin dogoggoru. Namarraa eegalee namni dogoggora malee ofirraa eegallaa hin dogoggoru. Maaliif jennaan namni gaafa qabinnee ofiisaa wajjin jiraata. Akkas miti ilee. Namni ofiisaarraa ka'eetu walii wajjin jiraachuu keessa gala malee jalqaba ofiisaa wajjin jira. Namni tokko sa'aatii 24 ofiisaa wajjin jiraata. Fayyaa ta'uusaa fi dhukkubsataa ta'uusaa adda baasee kan beeku eenyudhaa? Ofiisaati. Dooktarii isaa miti. Dooktarii isa kottu dhukkubni si qabeera inni mana waama. Dhukkubnaan dooktarii isaa bira qaqqa jechuudha. Kanaafi mana Waaqayyoo ijaaruun anaaf isiniif kennameera jechuudha. Manni Waaqayyoo isa kakuu haaraatti gaasa kumoo faa miti kan ijaaru. Inni kakuu oofaadhaa Yerusaalem keessa jira. Mana guddaa namoonni waldaa guddaa namoonni keessatti walitti qabaman. Yerusaalem keessa jiraata. Achitti sagadi godhama jechuudha. Akka aadaa Israa'eliitti achitti malee iddoo biraatti sagadi godhama. Kanaaf mootiin tokko balaammaltummaa mataa isaatti qopheeffatee yeroo tokko akkas godhu. Namoonni gara Yerusaalemitti dhaqanii jiboosoo godhanii wanta mootummaa isaaf mormaan itti fakkaateetu akkas godhu. Ilma Solomoon jechuudha. Ilaa naannoo kanattanii mana sinii ijaaraa achitti sagada godhattu jechuudha. Nagina Yerusaalemitti hin dirqaminaa jechuudha. Nsoba iddoo Israa'el sagadu eessa? Yerusaalem. Inni garuu maal jedhe naannoo magaalaatti iddoo maseetti dhiyaatutti ganuma keessa jirtan keessatti qabalame keessa keessa jirtanitti mana asii ijaaraatti achachitti sagada keessan geggeeffadhaa jedhe. Maaliifi namni mootummaa isaa jalaa bahee akka iddoo biraan dandeef yaada isaati jechuu kun amma lamantummaan jechuu. Mootonni yaada akkasiin qopheeffatu jechuu maaliif siyaasa isaanii geggeeffachuu jechuu. Garuu dubbii Waaqayyoo siyaasa nama tokko hin geggeessu. Jireenya barbaraa geggeessa. Ameen. Kanaafi innichi mootichi sun jedhuufi inni dubbii Waaqayyoo jedhuun Yerusaalem keessa sagalee godhamu tokko miti jechuudha. Inni garuu hunduma keessa jettanitti dadhabbiin akkasitti namni tiraanspoortii kan baafnee fi adeemtanii lafa guddaanii kan deemnee fi jedhetu yaada mataa isaanii diriirfate jechuudha. Inni akkasiimmoo Waaqayyoo maal jedhaa hin ta'u jedha. Waaqa tolfamaatti akka namni deemu jechuudha. Waaqa tolfamaa mataa isaa beekaa hojjetamee hojjetamee isaaf akka rakkate sagadaniidha jechuudha. Yoo naanna'amee ilaalame jechuudha. Maaliifi manni itti sagaddi godhamu Yerusaalem mukeetti argama jechuudha jechuudha. Nuyi asii kaanee Yerusaalem namni sagadda isiniin jechaa jiru. Harrayyuu ammayyuu manichi sanatti kan sagaduu Yesuus Kiristoos maal godheeraa? Maal godheera? Ambiseera. Achi keessatti namni walitti qabamee Kiristoosii waaqeffachuu ni danda'a. Manicha waaqeffachuu ni danda'a. Yesuus Kiristoos maalidha? Manicha qulqullummaa isa keessa jiraatu sun keessa jiraatudha. Kanaafi waa'ee manaa haasofna irraa. Waa'ee gama waa'ee manaa haasofnu waa'ee ofii keenyaa haasofna kakuu haaraa keessatti. Namni jiidameetu mana ofiisaatii ijaarrate keessa ta'a. Waaqayyoon akkas jedhe irraati sana. Maalirraa jarri kun gargaara isinitti fakkaata. Mana taasisanii maaliif ijaarratti beektu boojuu keessa turan. Baabiloonitti boojjamanii turan namichi baabiloonitti isaan keessa sunni mootichi sun immoo maal godhee beektu sun duraan mana qulqullummaa sunni waan tokko yoo hin amne jiigameera jechuudha yeroo sanaaf badee jira jechuudha maaliif sabni sunis hin jiru waanta ta'eef sabni achitti sagadanis diigamanii
Dia wanita tadi itu aku orang jece biasa di kepala dia proyek cura dia bawa lori itu akka bojo mani nak ni tu ibu gatal pada mama kat jiran kan tu pada dia proyek cura kan apa sebab ni kuli sebab itu bojo itu galak dia biar berapa sih terapi sebab orang ini nak nundur tu mana sahaja lah cuci kaki tu nak nundur tu mana sahaja aku cuci kaki tu kan macam mana mana sahaja minyak kaki tu mana wakai orang mana pun kalau mana mana jika biar kaki tu wakai wakai yang sahaja tu kali ni sahaja lah mana sahaja ni mira gada Ofisan ini mungkin ofisan ini berperan juga rumah tu jelah mandi kulkulumana ini warga yang kesusu untuk mau digamian gitu. Karena raja itu agen di nak kesetin jadi. Mana aku ijara jadi mal jadi betul gara lakukan satu kos di dia ini jual mal kosan mal tidak le. Jiran mal kulkulumana ijara amma ini jiran saya kan ini jiran mana sani ijara cuti jiran kita tak jadi cuti. Jurusan ini berasal dari kenan manusiani ini efek tu dikenan jatuhna. Ijaran ini kerana apa ni hantu gara gara tiba ni tu mimpi efek tu turun jatuhna. Wagaiu kan hundai sani dah jatuhna. Wagaiu esen mana ada tapi nama kita sahila. Wanjar dia ada jalan, wanjar buat jatuh jalan hundai sama wagaiu as tebe sani dah jatuhna. Wagaiu sama sani dah amin. Wagaiu isin dah lah sama wagaiu. Nani dah lontar ini kita wagaiu isin dah. Malak kata buat jatuh tar isin dah. Wahai ini, wahai efan, ijakan kamu kanar kuda, arkakan kamu kanu jatuh. Amin jeramik. Karena mana boleh wahai wanita ijakan kamu, wanita arkakan kamu kanu jatuh dan tiada titi, kau pada titi, wakati okan jatuh dan dalam biad bawa tadi itu binti sakit, wahatuk komosari jengkol. Karena kau tak kau, warni bakali, arkas koranin, warni bakali sakit, rajun di bawah arkas koranin. Nanti wahai yo. Lihat, wakayon wakas, wakat Israel wakas. Isangkaru, wakabahat wakas sendiri, buaya topko dorgombi itu terhitu. Lihat, nampi wakayon, jangan lale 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 di, kota dorgombi kau naik, kota dorgombi kau naik jangan. Wajo, dorgombi kau cuy, kau topko topko. Biar lepas jadi riri di, biar malah fakir salu wakat pernah kenyas, hari cerainya kenyas, soal kesabar diri itu. Karena marco juga betul. Dorgomi ke segan, ya cun. Wani Kenyan wajin ni jero gol. Kalau jatuh nama, kalau wajin ni jenne ilamu jenjam. Isari wajin ke, golan dorgomi ke, mungkin mau dorgan dorge golu. Wani Kenya, Obama ti malak kan itu isar tak kerja suka. Indendamu, indendam. Malak jalan biwak ayu wak ayu afura jen. Wani sewa ke fadil bukabi afuran segarufi kamu jen. Karena gak apa mille, wakmi ni wakifan wakikin ilahu danda, argu danda, esajrata, mani kurkul lumasa, anadi fi sini ayatulah. Namni fayu mana gadi siayat tulah jatulah. Wanta ovifi, hujjat adikti ilahu, wanta ovif hujjat adikti jagaatu amala namati, kun janda bina namati ayatulah. Janda bina namati jagaatisa, namni wana hujjat adikti jagaatu, isa abjatju. Salah lagi bahagian. Gergalah yang kalau macam tu, fajar filen nama ke? Gerjanya untuk fajar filen nama ke? Sabusa ke? Salah pisa ke? Semua ke? Fak. Wanti cepat ke nama ke? Inna kalita. Wanti ni abdul toko. Yogi wan mata ke? Nanti tar toko. Kesa kalita ini ni. Dunia tiwa ke? Fak. Mungkin secara lapik ke? Nanti secara cut. Karena gerjanya ni gerjat curafi. Agak kerja ke? Aman toko. Kami nunda buat cut. Inno lapik ke? Nanti secara wan toko. Ini dulu wan toko. Fak. Semua cut. Wanna mata ke? Nanti cut. Kami nui bonde. Oke sekali. Karena rajin ni bahas ni, kota ini dorgomi. Kamu dorgomi kan kepo me warga yang tinggal kamu indanda amare indanda. Amin. Warga Israel yang tinggal kamu warba danjar. Atas aku ia berat fakat. Warga yang warga cerita hujan, phone, egg, setan ni pilih lepas dorgomu indanda. Amin. Karena warga me warga phone, of kesat ibu buka melihat cukup. Kerana dia kota ini, kota, durian dusa di sebuah kaki sebuah mai. Jadi aku mau amalan sani, jalan umtuju, jalan umtuju. Sekanda sani ke sebuah tempat pada tuh ibu teh, binti, unda sah butani. Formula unda butani. Ini as apa teh cerasmu? Buani, anda sani cerani. Sani jatuhkan, wanita kuyutan. Ilyas border rajin kami.
waaqayyoon isa dhugaa ta'ee isa biddaan deemsu waami. Waaqayyoon wanta inni achitti godhe sana hundumaa jarri waan isaanii jettu hojjetan waaqa isaanii jettu. Iliyaasis waan waaqa isaan godhu achi kutti qopheesseera. Gaafa inni waamu waaqni abiddaan mul'atu waaqni inni kan Iliyaas hin mul'ate. Jarri baay'atanii iyyuu Iliyaas qophaa masaa. Si'a tokko tokko baay'ummaa barbaadu. Wal duukaa fiiguu barbaadu. Waaqayyoon qophaa keessa mul'isuun hin danda'amu. Waaqayyo maalidha? Tokkuma jechuudha. Tokko miti waaqayyo. Tokkoo kee mul'achuu hin danda'amu. Tokkoo kee hojjechuu hin danda'amu. Haala baay'inaa fi haala muraasummaa haala baay'ina gidduutti waan akkanaa ta'a waaqayyo waan danda'u jiru. Lama sadi sanan eessa jira jedhee achan jira. Gaafa kun nu kiristoos as jira laataa jennee ilaaltu gamanaaf gamasiin nama laalla. Duubasiin dubaran nama laalla. Kiristoosiin of gidduutti ilaalla. Kiristoos as jira jennee mirkaneessu. Kiristoos as jiraannaan nam sadii waaqayyoo jirti argamee nam lama waaqayyoo jirti argamnaan hin gama. Waaqayyoo waaqeffamuu barbaada. Dhugaadha. Fayyaa nagaa namni kumaatamni akkasii iyyaa yoo oolee waaqayyochi keessa yoo hin jiru ta'ee yoo duwwaa ta'ee akkuma raajota baharsanaa jechuudha. Isa akkasiitti waaqayyo eeggachaa gara dubbii keenyaatti deebina. Waaqayyo guddaa ta'een kanaafi waaqayyo waaqa inaafaa sababa ta'ee fi raajicha faageedhaan maal jedhee manni qulqullummaa koo diigameeti jira jedhe. Waan sabni kun hojja tokko tokkoo ishee yoo hordofeera waaqayyo. Sabni kun maal hojjetaa jira? Manuma isaa ijaarrataa jira. Saba kana yoo deemtanii istirii isaa laattanii sabni kun biyya boojuu ture. Si'a tokko tokkotti hin faradamu jedhama jiree. Waan akkasii kana badamaa iyyuu itti hin faradamu maal godhuree haala tokko kana godhee jedha kana. Jarri biyya boojuu turan sababa ta'eef manni isaanii biqiltuu dhaabuu qabu, ejersa dhaabuu qabu, arbuu dhaabuu qabu, mana duwwaa miti. Biqiltuu garaagaraa dhaabuu qabu. Waan guddaa isin dinqisiisu. Sagan hundumaa yoo waaqayyoo ijatti naquu dhaabaate ija ta'uu danda'a. Waan baay'ee si gaddisiisu jechuudha. Angaruu gara ofii kootiitti kan as deebi'e jechuudha. Isinis gara ofii keessa irratti deebi'aa. Ofitti deebi'u wayyaa bara kana. Maaliif nuunillee waaqayyoo biyya jirurraa jechuudha. Gara biyya kanaatti sochoosee hin fide jechuudha. Waa hojjetu jedheetu qilleensarraa, lagarraa, waa hedduurra tabbarra hunda nu tattaafachiisee bakka nu fide jechuudha. Wanta nuun hojjechuu barbaadu qaba jechuudha biyya kana keessatti. Waan nuun ijaaruu barbaade qaba jechuudha. Sadii game arginetu diddiigamee jira jenneetu nuunoo kan akka keenyaa gaazexeessaan akka keenyaa sin jiru horaamnee horaamneetu lafa keenyatu gaafa tokko tokko gaafa dubbinsu yookaan rakkoon sun kaafamu kaafnee haasofnu oli. Garuu guddisee maal isin immoo inni mana keenya miidheeffachuu nu barsiise suni wanta diigamaa ijaaru maaltu nu dhowwe. Kan nu dhowwe jiraare? Jira. Sa diigamaa ijaaru na hin barbaadu jiru sa ijaaramatti galu barbaadu dhufu miti dhe? Kun hunduma keenya deebisa. Miti dhe? Amma biyya kanatti namni tokko yoo kufee lafarraan kaafamu moolisiitti mama malee jedhama. Albaayyee waan nama deemu nama tokko nama kufe sana oolchuun illee amma danda'amutti gara amma poolisiin kufutti fakkeenyaaf maaltu beekaa yookiin battala sana keessa nama fayyisu hin danda'amu. Kan nama oolchuun hin danda'amu akka seeraatti garuu nama poolisii yoo dhufee kaasu malee haala kaasuudhaan miidhuu danda'a waan jedhamuu fi namatti quba hin buufamu. Kanaaf isa kufichumatti ilaalameeti gara adda adda biraadhaati waamama jechuudha. Naga hedduutu waamama jechuudha namicha. As bira dhaabateeti naga hedduu biyya biraa waama yookaan adda biraa irraa waama. Hojii isaanii isaan hunda kan dhufu rakkoo hin jiru garuu guddaan kan isin dinqu isa jigee isa kufee isin bukkee jirtee nuti dhiyoodha. Isa dubbii waaqayyoo waasofna isa kan isaanii akkuma jirutti kadhaanneeti isa dubbii waaqayyoo waasofna. Waan kufee jiru tokko hundaa'uun itti hundi raafamee kufaa jiru achitti ilaalaa jira kana. Yeroo inni arsadi jedhee afuraffaatti itti dadhabee lafaa dhawu argina yeroo tokko tokko. Kanaafuu erga bira jiraanneetii namicha kufe sana kaasuudhaaf karaa afuuraatti hin finne jechuudha. Hin kufe jenneetu iyyuu nuunoo wannaa fudhannee baana. Sila sinitti beera gaazexeessitoota warra tokkoffaa dha nuyi isa qabannee baana. Waaqayyo isa kana nurkatti jibbeera jechuudha. Waaqayyo isa akkasii ciigga.
እንድትሄድ ከውጭ ዋቀዮ ኢሰኩፌ ካስባ ስማን አንማነጀና አሜን ጅራኒ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎፍታ በከብራ አወራ ገምቶ ማን በርባለ ግዴት ይመጀ ትከሪ እንደናታደ ዋቀዮ ዘውንድ ማለት ነው ከሲንጅን ቤተቹ ነገር ጋር ጀቴ ንዋም ዘውንዳረ ነው ሳይከበት ወንቶተ ናዶ ከሰት ካኒ ወንቶ ጅራኑ ዱማሳኒ ይረቱ ዋቀዮ ዮዋም ንስረቱ እንስረቱ ጎውማ ንዋቀዮ ዋሙ ኢልያስ ሮችና አባቴ ጀረምከና አባቴ ጀረወራ ሞርሚቱ ከነግዱና አባቴ ዋቀዮ ዋን ወላልማ እጭ ወካርሞ ወላና ደብት ከናም ዶጅ ምባባኒ ዋቀዮ ዘዋጎቹ ለንደው ዮሐን ሰዲገ መጃሩ እንደኔ አሜን ሰዲገ ሜ ኦዳ ህንዲገ መጀነ ቆይ ጥቀምኑ እሱው ወቄ ባባኒ ከሩማ ጅጌራኒ ወልቀውቱ ምረጅና ናማ ተቆጣጣስ ከደ ይበማና ወጥቃ ካሁን ማዋ ወርባጭ ነማ ፈያራቆ ገቡ ለታፋት ወጣ ይትመነከስ ሁሉ ድረቆታ ያሳድሩቱ ዋቀዩ ቆሙ መሳራካ ሲምት ከሰው ዋንተ ወፍደጭ አማ ማና እንዲራው ወርባር ሱኒ ወልደቲስ ሙምነን ቀብዋንሳ ይወዛት ዋጎች ፍደጭ ገርዋን ሙቶ ሳሊዋን ይሮቀባ ሆነ ቢስ ወልዳን ወይወዛ ዋጎች ፍደንዴ ስዊጭ አቲ ኦፊገት ቢዩ ኦጀተ ኦጀተ ኩባኬ ዋቀዩ ሲከነ ክራን ደለደ ኦጀተ ማነ ዋቀዩ ዩ አንጎምስ ገንዴ ሳንጀለ ጠልማ ደነ ይላል ጠልማ ደነ ይላል ሲነራዩ ዋቀዩ ዋቃ ማጀ ደና ጀለ ዋንታ ማነ ዋቀዩ ዩ ባስ ባሲ ሲብራጃን ጀለ ዋንተ ኮስ ልጅ ግን ምንም ተቆርጆ ዋንተ እንገደና ራፈከና አደብስ ይደራ ይደራ ዋስብራ አቀባ ወነብራ አቀባ ዋቅሽ ፈያና ከኔ ነግራ አቀባ ዋቅሽ ቅሌሰና ከኔ ነግራ አቀባ ዋቅሽ አማና ወንተ ቅሌዘባ ተደብይ ከመይና ገይ ሲያይዱራ አሲቲ ዊልቸር ከታሪ አሲ ሞኒ ሳሪ ወፈታ ዲቴ ሞግን ፓርክ ተደይቲ ቅሌዘሰና ፎሪ ባይት ባባ ወስጂሊ ባጣተኛ ዲሞቹ ትራጁ ጀረኒ ኩቻቶ ኮፊ ዋቀዮ ባሲ ከባብ ነዲ በእና ናዲ ባስ ከንዲቶስ ጌስ ተካ ኩና አመፍራታ ነው መጣማን ለካ ይምበታይ በቀርማ መፍራት ገለኒ ሳፋቶ አሜን ወፍኒ ሳፋቶ መቃን ሳይብሶ ፋርፈቶ ዲ ፋርፈታ ዲ ስናይ ቢሶዋቀይ ሲሪ ኢሰማሊ ዋቦቹ ዳዴ ከናፊ ይሆባዬ ማቀር ነው ምንድ ፉርቱ ገደ ገርማናት ፊክ ፉርቱ ዳምባለ ማንሳ ማለት እንደነበ ፉርቱ ትረኛ ነው ዋቀዮና ዋቀዮ ሰበሆኑ ጋር ከናፊ ዲ ሰበተና ባሳሲ ዋቀዮቹ ሰበመነሳላ ሰበኦ ቢሳመኔ ማንሳላ ቢላለ ነገንም ቢደፈቲ ከሰታ ወከነቲ ዋቢዩስ ሰከተይቹ ዋቢዩስ ሰከተይኑ አይላባሜ ዱን ካሳ ሰበበታ ንጀቻ ሲጠኒ ጋባማና ጌታ ዘከተው ነው ሲንሳክሉ ዳ ዋና ተራራ ምይዮብኔ ዋንተ ተደጅራ ወንዲኩ ገሚጅራ ንዲለ ሰቡቴት ወካፉሩ ጀለትና ማትረ ንዲለ ዋቀዮ ደሩስ ወክለ ባላፊቱ እንዲገባ ኤሳን ሲሳን ኤስማን ዋና ደብራሂም በነሱኒ ሀዮ ቤቲ ነከሰለ ኢላህ ከመላ ለህት ተደጅራ ደላታ ለቤት ተማለ ከናፊሽ ተተልባት ማለት ትቦቴ ከስ ጀለት ትልባት ትውት ቦቴቲ ስላቴ ጥኖሺ ዋቀዮ ገሩ ኢዮቢ ማልኮን አከከና ከከና ጉዳው ደብጭ ማለት ነመካ እዮቢ ቀጀላ ከንተይ ነመካ እዮቢ አከንት ነባቀዮ ፊሳት ድበተቱ ድበተቱ ታይኒ ዋቀዮ ፊሳት ድበተቱ ኦፊሳን ኦፍ ድበተቱ ታይኒ እስማ ዋቀዮ ቀጀላ ንደይ ፍትሩበተቱ ከናፊ ዋቀዮ ኩቻ ተቆጀቻ ዋኑራ ፈቱዳ ማነኬኛ እንከት ዋና ሲገኝ ተበከና ዋና ሲገኝ ናከኝ ሲገኝ እንደይ ከሩ ኦፊኬኛ ምሳፈከ ትራሉ በርባት አፉሪኬኛቹ ማለፊስ ነኝ እንጀራ ስለተፈካት አስገረመነኬኛ ገራ ፎረኬኛ ትዩስቲ ቢኔ ገራ አማ ከነኬ ሲሮላሉ ዲገ ማለት ለኝኬ ትሬኛ ፎረኬኛ ዲገ ማለት ስለዚህ ምንት ሞይሜራ እስንቱ ግራ ኦፊቲያ ነጅራ ነሞግራረቹ ከናፊ እኩ
මුක්කුවගේ සරිවි ඒ සරතෝ ડોක්ටරේ කිස ප්‍රකටත් නැති මුක්කුව සෙතන ගාමන තමයි මුක්කුව සෙතන ගාමාජ රායා කොත්මේ සින්දන අත් එමෙති කරා මුක්කුව කේනි ඩෝසා යරෝසා නිවේ නෝර්තබේකි උනුම්ති දුවන් රුසිනේ ඔෆිජානුක ත්‍රේණ අපුර කේන්‍යා සත්‍තිකේ අපුර ජොල්ලේ කේන්‍යා ඉජාරුක ෆකේන්‍යා කර ජොල්ලේ තිවස් කුනේ ජොල්ලේ කේන්‍යා හෙඩ් මිනසා කම් ගොනු වන්නසනි පර්පච්චින්නේ ගෝනා වායියේ වායියේ කුමුස ගෝනාපි ගාව අච්චෝල් ගුඩ්ඩතනි වාකයෝ මලේ ගුඩ්ඩත මාතත ඒවි කම් ගුඩ්ඩත කුනෝජා සාච්චිකේ යෝගානි ෆුඩ්ඩතේ ආ වාකයෝ කේස ජු දුවාම සත් මිජෙච්චි සක්කසි වාකයෝ කුමුස ප්‍රමේ මිජතනි රයි මායේ වාකයෝ සක්කසි ප්‍රා මුචා කේස ජු වා ගුඩ්ඩිස් ප්‍රා වඩා වාකයෝ ඒ ඒ ඔච්චන් සසොක් කේරකෝ වායිය ගුඩ්ඩත බෝ වායිය නපදස් ගරු වාකයෝ සකේ ඉන්ජු සක්කසි නුවායි වාකේ අරෝතකේ නහවරා වාකේ අම්මලු රම කුණ්ඩන්දා හින්දන්දා සකලේ වාකයෝ කසචේ තුයරොන් ජුවේ තුයරොන් ජු සදිගේ විදාරු නන්නේ නාමි ඉති වාකයෝ යොසල කේසත්ති ගරසවසනා අක්ලේති මාලර්ගේ මෙම්මි අගස වසනා කේසත්ති රොබල්කේ දීජාරි මනසාරි ඉලාල එනර්ගින සේනා මිම්මි අදාස කේසත ආදර දිනෙපති වන්නතේ හුන්ට සයි ඉලාගෙන වාකි ගරුනමස් ඔෆ් ඩේවි ඒ ගර අපුර සයි ඉලා රුච් යෙගත කොට කො අකති මුක කී කනින් යා දේ වැඩි යා දන අල්ලිසාව යා රයි කලේසත නෝ මරසත කොව ඩොක් එනේ ලකදා මයින් කු ජනනි ගවත්ස කනිලා ලල කී කනින් කේස සහනා දේ කස් කින්කනි නැති ඒ කින්කනි ඥාතේති මල්බෝතේ ලවර් ඔෆ් තේජු කරුකනි මොකක්ද තයි වේඋඩා කල්ලේ සමුරාසත සියයෙටුඩා තුතු ඒ කුවාදි නම අමුරාඩා වනුම මුරාසත කොතුත්ති මත් අහකට තමලේ නමිච්චි දුවාන්නු සක්කසි රවගේ නොයි කුයා කුයා පිටු කරච්චි ග්‍රාමෙන් ජනාවේ මයින් සි වගේ තිටි ආච්චුඩා ඔෆ්ලානුඩා නුදොවිති පියෝජ සමවත ඉච්චා කනාවි වාකයෝ යෙරෝසා තීරේ ඉතිකරා අකිටන මොක සිටිමු පාලිය වල ජජබෙන්න කලින් ඉතු අකසනින පොත මන්නි කුරුකුළු මා ජරමුණ මමති යෙරෝසා මම තේරන දෙවි යෙරෝමාලි මොමේ යෙරෝපිසාරි කෙප මට යෙරෝමනසානි යෙරෝම් ජහලච්චු යෙරෝවිති කුරුරු වමේ කරු අනු සරච්චු සතකොච්ච වන්දන මසරච්චු වන්දවා ගේ සමකරන දෙක චුප් දෙච්චු මනච්ච සයිජාරදනි ජර්කුනි වන්ද වාකියෝ ගොඩිය වර්කිතනි වම්බයි නොනේ සරච්චු මොකසන අපතනි කමන් ඒ අර්බුසන අපතනි කමන් ලෆසානි මිනාන්සානි හොරිසානි නමෝදච්ච ගේජරතනි වන්දවා ගේ උපදෙච්චු වාක්නි ෆිටේසන් නම් ඔක්සිසරි වාග්නි ෆිට එසක කවන්න පුළුවන් ෆිට එසරෝ සින්දට කනාවෝ වත්ති ජබර සින්දුවිච්චු රෝබයිච්චු කනාවෝ නේ වත්තත කුන්නම ගොගිනන දිවා ගේ යෙච්චන අච්චරෙති ඉසන් මුරගරු යරොන්චා සන් මුරගරු චරන්චා wanti gogo jeni yo kampiye nanti ei yo kampiye to kudde te kesati bukkara bienti kesati pakenya karani bukka lafatti walti kamanka paye bukkati bujjuju ahi prasisonni karachi ranfani hala sana bujjuju yali go yo bayani yo mageni kesati le ro fanjuju chama gara gara wodi niti busham bullu ko taniti achi kesati paye kunusu warba kechu mari fi machira riya fi fakati කබුකන් නිකුණි නැවති බුකන් නැවති බඩාදර ජම්බියක් කවුසල බුකන් බියගේ ඤවයි මසල නැවති බඩි පාලිය රෝම සමතෙන් දිච්චාලා කනාවි අක්කලවත් නිබන්නේ ජරටි රෝස්සරි කතකොති කුප්පිසනීදි කවොදෙච්චු ඉසානිදි වියාභවයේ නමුච්චු ගමු අසත්ති සගනක්ක වලතිකවන වන්දිනු බදමයි නුච්චු මාරිවි වාකයෝ වන්දිනු බදේ
Isa sinamma mana kesan jarak cari tanah kira, sesini mana kami minta kaki atas tanah kira, mani ko garu tiga meter sahabat Evi, angkat nasi aci kalan guru belok tu, hanya tu lah belok tu, bela bela, hanya tu masih beli mukti. Enno go bob jari morati, asih tuan tuju, tua. Wajah fak, mega, di lantai yakin perlu dia Wajah fak, unman amat, unuf fak tu nama tu. Hingga tu belok tu, malik kena jadi apa kayu? Wanita ni kena jadi si tentu, jarak tu, wah kayu sahani, sahani berwabsu, sahani ajusu, senan sahani, ijai tina ku, isa hundu mama tu sahani rafat ni cula, sahun dari sahani cula. Egan itu gula cajur warna untuk tayarafi, garu wansan, wangudar tu ko pointin sahun rafatan, wah kasabiya. Babylon kesi rosan tu rani lefaya nak ganti sahani gerem si aspide. Jarak dan garap, naga itu betul. Asyik tu sini jaru, asyik tu sini jaru, malu betul. Asyik karena nak kira sesuatu nak. Saya kena wagi untuk ni garu. Aku baru kena tahu. Malu dia untuk ko, nama tu ko tu, malu kurno latu jadi mereka kata. Nana kasih, orang mau nanti kau bawa bagi saya besok. Jadi cuma orang nanti kau bawa cuni, abu rumah nak kata tahu. Gabungmu, majelis, gabat ini jangan nanti cuma. Laki wanita tu kunci jadi sahaja deh. Servis itu kau ni, sahaja sahaja itu sahaja jalan tu. Sahaja jadi baca jadi gabat ni tu mana ni kenai deh lah. Nama kasih ada kasih kau bawa pun ini pernah cuba barang mana sahaja pun lah jadi sini jadi cuba deh. Karena fi jari mani yoga fi gabat ini jadi fuanti, fuanti ni deh besar. Sabar kami kan ini kami, sabar kata bapa mani. Kan sindimu akan marah tadi.
bola akan nilai yang gini. Harra ujaginya parbaj sadaran, ofikenya parbaj sadaran, bola nama balesu aicak fufi aicama iya sama para runen denya. Yesus Kristus itu kamu bicara cinti cara. Karena aku mati nurai kan. Lagi ofikenya atas dini ojene. Wah kayu ada sama-sama hati nak kesini. Iko mana aku tu malesa. Sekalinya kan awak ayun lagi naik di pada tempur. Kata mau meeting? Dia juga awak ayun. Lupa tu lupa tu jadi nanti. Apa sih lupa? Juga awak ayun, awak ajar apa nanti? Awak ayun sekalinya kan awak naik di baca jalan. Wan tak kotak kerja asal tu sih. Awak ayun budak. Dia sekalinya kan awak ajar awak ayun. Malam petu sih pada kena kesa. Wan tiba ini kena sa di kamar. Mukota asal. Barbar, kalau banyak nama utara, jangan kau majar. Kalau emak dari jalan cula, utara satu cuit tu. Kau tangan ini Yesus, nanti cakap macam agak tu kau, macam tu kecik kapci. Ejen nani tu, nama utara bahagian kerana bahagian cantik. Namun untuk tu, yang ke, macam tu kecik kapci, kemana kau duga, kau juga dah berada berputaran. Yesus Kristus, nama tu, wajah macam asal nama, macam ni seperti fakat. Kaiye. Amari para ante gobos jadi dua orang gobos jadi coba jadi Yesus umnana mu dua orang jabat amin ini gawu tu mati dua orang jadi kamu sujud Yesus jabat ruabo mana kenti dalai jah karena apa pada dalai ke gua gawu dalai akas jemu gua tashi yo mana tiwolam mal kau dia tu ya. Egi je anak esat ni, mana esat esi, okey dah lah jangan esi. Egi je mana ya, malik gofta je mana tu itu. Nukeruan tu makin jalan kenyang tu you, wan mama nungguongka, wakau nukari susah kasih. Wan amanan nung, wakayu nutu kamu, nak nuhe, nama berakam gawu tu kamu, korec tu kamu kisi tu korec bahannya tu, payah kenyang aku fadama ya. Bayi sah, afur sah, kau sah dekat ramdok dari jantan itu, gacre bi, acre, astaki, acre, acre ki, astaki, kau jalan deh, dia bisa sakitin, kau tak berjalan. Amin. Nanti dah berasa, anda mana berasa? Isa, garu baga, cekik orang ni beragak, orang di sana kata ni, mau inti dah mana? Inak kasih kau ni, nanti ke asing gak cukup ni, isa wajib. Yo kan ini dendam aja nasib ini. Kalau ada hati dia mungkin kalau kalau binti dia bina itu. Namun kita mau apa yang jenazah semua hal tak sendiri fakat. Kalau kalau binti dia bina itu, golftan kalau kalau binti mau ada bisa. Berbaca dalam fakanya, ama fakanya, kurno fakanya, lenara nu, dulu aku fikir fikir juga. Namun itu kurno ni sebab itu Yesus Kristus ini begini kerana. Abah sahut katanya, Yesus Kristus ini begini. Saya orang ini boleh gara, tapi kesi boleh kurno kesan. Kurno kesan itu. Apa yang sampai barang ini tak? Wakanya bukan itu. Gak tu ko, nama tu ko fikiran itu. Nama tu ko fikiran nari ni. Wan tu ko nak gawai nama sana itu. Uga wakanya tu. Ipa sih tanah, nama dolar matu itu terus itu. Bahaya dolar matu sana. Gak wakar navy kerana nak kait yang tinggal ni. Wan tu ko nak fikiran apa? Nama sana kasih tu boleh disu. Karena boleh tu kurno ko nangkar sih. Wakanya nangkar lagi. Karena nanti tu, orang kena nubat. Kalau nubat, kau faham. Di sini, wayan mana kau kisah ni? Isa, Uma, Rakungkap. Ofi kisah Kristus itu kena. Yos, ofi kisah Kristus itu latar ni. Arsin kisah kena nyuti, kau akan nyuti. Di sini kena nyuti, kau akan nyuti. Lepas orang kena nubat kisah. Lepas tu kena nyuti, jumpa. Kau akan nyuti. Jadi, farfak. Toko toko kini bawa ni anis kau warga yang tidak farfar. Garu atau apa lek? Abang yang kini muka warga yang ini. Kang kalesan nak eh kamu tu masa bokap tu nufrop se? Warga yang. Amin. Warga yang udah toko tu kena tu nato komun bawa tu. Mana bi? Aman umma nu lawat barang mana? Ia sahaja itu warga. Ani fi adiuk abang yang sakti. Gav toko nak kasi. Iva ma. Muka bawa saya rumah itu. Ela mana kasihkan atau
waqayyo nuuf kenne mana guddaa kanaa keessatti akka barbaanne waaqeffachuu dandeenya. Qulqulloonni sattusaachitti waaqeffatama armaan jedhee dubbadhee jirra jechuudha. Konfireensii deemaa irraa jechuudha. Dhugaa waaqayyooti. Gaafa namni achi geenyu lallabaan sun akkas jedhe. Abbaa koo maaltu dhibaa? Inni gaara irra jiru, inni gadi dachaa irra jiru. Wanti hundumtuyyuu kan isaanii mana beekanaa ijaaruu danda'a. Yesuus dhageenye. Wanta tokko turraa jijjiiranii wanta hundumaa isa irratti dubbate jechuudha. Waaqayyo waan hundumaa gochuu danda'a. Waaqayyo hin gammadamu. Garuu waaqayyo waan tokko irraa barbaada. Waan xinnoo qabu. Manneenis waan qabnu irraa yeroo maal agarsiisa beektisi. Gaafa nuyi waan xinnoo tokko hin deemnuti maqaa waaqayyo gaafa hin deemnu waaqayyo maal beektisi. Waan guddaa tokko nu duubaan nuuf hin deemne. Harki inni diriiree erga suni harki fakkeenyaaf galata galata galatame gara waan biraan isaa galata galatee fannaa jedhama kadhannaa onni keessatti qormuraa kadhannaa keessatti jechuudha. Sagalee waaqayyootu akkasitti jedhee jedha yeroo baay'ee akkasii yeroo kadhatamu bura galateeffannaa jedha. Ergasii booda galateeffatanii bakka mata duree kadhannaa keenyatti dabarra jedhama. Seexana ifachuu kana keessa kanaa maayini beektus waaqayyo kanas na fidde kan akkan fe'e addana kana jirbee badhiyyuu na goote galanni siifa ta'u isa jalqaba. Harki galata fudhachuudhaaf achi naannoo isin maal bara beektus hibboo isin ittiin himatus irraa fudhee deema. Gaafa of laallu gaafa of kenninu keessa keenya keessatti nuyi qarshii keenya fuugachuuf ulmatu kenna. Ameen. Argaa xinnoo hin jabaataa. Yesuus gooftaadha homaan jabaata. Waan guddaan mana qulqullummaa waaqayyoo anaatiif isiniidha. Jireenya afuura keenya yeroo kamillee irra deddeebinee ilaalu qabna. Waaqayyoo nutti akka seexxaanii. Waaqayyoo kanatti qaamamne. Fakkeenyaaf biyya kana keessa yeroo jiraannu asirratti hin ture. Waaqayyoo biyya kana akeekaaf karoora mataa isaatiif jedhee jirti. Waan nuufneef yaada keenya irraanfannee dogoggorree taa'uu hin qabne. Waan nuufneef qaba waaqayyoo. Waan siifneef qaba. Erga dhufne biyya kana maal hojjechaa jirra? Sabis immoo erga dhufanii mana isaanii ijaarrataa turan nuummoo erga dhufne maal gochaa jirra? Ofii keessanii fi deebii kennaas waan gochaa jirta jechuudha. Waaqayyoo amma maaliif haalli jiruyyuu akkuma manni jaraa diddiigamee ture akkuma manni jaraa durii hin jirre akkuma mukeetiin hin jirre akkuma muka ejja isaan dhaaban sana waan gurgaaban sana jirre maasii isaanii waan duwwaa ture itti guutan sana waan itti guunnu qabna gosti duwwaa baay'ee qabna waanta ta'e. Haa ta'u malee isa waan hunduma sana geggeessuu danda'u isa mootora hunda sana sochoosuu danda'u waaqayyoo wajjin walii galuu qaba. Ameen. Waaqayyoo guddaa. Gaafa sumaayyuuti. Amma jarri maal jedhu warri miidiyaa mataalee isa kuusa jiru korojoon isaanii tansaa korojoon tansaa kanaanii isa bu'aa jiru lafa waan takka isaan dhibaa ta'e lafa bu'ee sagalee ishee dhagee deekaa osoo dandeessa akkaataa itti waaqayyo isa dubbataa jiru waan biraan inni lafa bu'aa jedhame suni maaliif jedha waaqayyo afuufee jira waaqayyo afuura saasaa gaarii amanamaa araaraan guute gaafa gara keenya fidu. Nu jiraachisuuf jedhee amiin jedhame waaqayyoof galanni guddaa irra ta'u kanaaf hedduun korojoo keenya marta tatarsaadha. Mee harri korojoo keenya wal dandeenye ni jalli. Ameen. Korojoo keenya harka mana waldaa jira mana waaqayyoo keessa. Waaqayyo korojoo keenya tatarsaa amma har'aatti nuuf oolu. Waama ishee wal laalee koo asiin keenya achi buuti. Walitti qabna jennaan achi bittifamtee argina. Qulfii ishee furtuu ishee irra argatee deemna amiin jedhame. Kanaaf mana waaqayyoo isa diigamee jirru illee mana keenya isa mimmiidheeffannee halluu garaagaraatti goone har'amee as deebina. Har'amee gara ofii keenyaatti deebina. Jireenya afuura keenyaa ilaalla. Wanta hir'atee jiru ilaalla. Qaawwa jiru ilaalla. Namoonni tokko tokko waaqayyoo isaanii eebbisu as keessaas qabna. Qaawwa jiru wanta tokko jiru guutaniiti argamu. Waaqayyoo isaanii baruutu. Maaliif beektus warri qaawwa waaqayyoo arganii guutan qaawwa isaanii guutamu. Namatti iyyuu. Himuu hin barbaadan karaa tokko dhaqaniiti qaawwatti isaan erginaan achiin dhaqaniitu harka dugda duubaan dhaqaniitu gochanii deemu. Waaqayyo baay'ee waan isin dhibu namoota akkasiitiif waaqayyo waan addaa gochuuf danda'a. Jechuun namoota waa wal caalchisee godha waaqayyo jechaa jira miti. Isaa mana koo ijaaree mana keessiif ijaaraa jira waaqayyoodha. Gaafa nuyi mana waaqayyo ijaaruuf gaafa manni keenyaan ijaaramu. Gaafa waan tokko waaqayyoof jennee goonu waaqayyo kuniif jennee qaba.
கேசு மசாரக்கா அமேஞ்சிரானே ல கேசு மசாரக்கா இகாரும் மோ உகாவா கயோ வாகஜராதாதி ஹரவாந்த கோலினாசும் வாது கொகடா வாது கொகோனா வாகயனு கர்கா அமேஞ்சிரானே மைனி வெந்துசி வந்து வாகயனு ரபர் பாடு கோ மார்ச்ச ரபர் பாடு வாகை மான ரபர் பாடு அம்மா ஃபர்கு ஜல் கண்ணியர் நமது குர்பே நார்மு ஆன்மது ஒவர் கைரக்கு இசந்து ஒவர் கைரக்கு ஒவர்கு அபு மோர ஃபாரிசோதரா கோஃபாங்கி இயேசுஸ் கிறிஸ்தோஸ் வை சைடு பதே ஃபாரிசோதா ஒஃபினா கரேனா நதே ஆப்தோத ஒரு ஒஃபினா கரேனா இஸ்னம்மை ஒமிதி சினி வச்சிரக்க நதே சினி பதே கன பர்தோதா நதே நம் அரோதனமன்னே வச்சினம் நமத்தரக்க நதே கோஃபா இயேசுஸ் நமது அம்மா நாமி சிரக்க நதே வலவாகம் ஜெகத்தனி யாதினாஸ் இலாலே லாலே லாலே நான் வாகையோ இத்திடன் கமேனாமா குதர்வே தேமு வரவார வந்ததா எப்பி அதிவி அனத்தனானி வைச் சமசும் தேவாவா சப்பதை ஜராக்கரவியாக சுரஜபித்து வாகையும் தர்வே தேமுடன்றவு என்னி குயானி சர்க்கடி சர்க்கின்ன தேமே வந்துச்சுரன்றவு அனாசி நீசட்டோட வாதைக்கு விடித்து தீவுத்தது அப்பாக என்னத்தா ஜராமிஷி அமேன் ஏர் கவாகையோச்சி இதுவும் அத்தனனா பண்ணின் நகதீங்கும் அங்கிறான் ரூபே அம்மன் கேவு கடைபு ராகி வந்தது மாத்து கொலு கேட்டு கோப்தாது நிவே சாத்தி மத்தி இது ஜோல்லா இன்னவாக இம்மோ
வாகையும் மோசப்படாத கேச்சோம் வாகையும் மோசப்படாத கேசமித்தியதே வாகையும் சிமித்தி இமகேது நாவிஜார மன்னி நிதிகர் சொலமோன் மன குட்டா எவசாலும் கேட்டுக்கல் ஜாரமே சவர சொலமோன் ஜாரமே கேச்சோம் ஏ பரமு பரமோதி சொலமோனி துமோ எட்டுக்கல் ஜாரமே கேச்சோம் கலாவ் இரோக்கம் இல்லை நுன் கேசகேன் எட்டுக்கவச்சும் கண்டு பிரஜலாதோச்சும் நம்னி மன வாகையோ வினாவு இஞ்சும் ஜெட்டும் இச்சி ஜிரா கணக்கடாவுச்சி பரமர் கேசல் அம்முமையுக்கா கலன் வாக்கையோ பதவு வாக்கையோ நமக்கா ኦፈቴ ካወቴችን አናቱ እስኒፊ እነርገው ኢላርቻ ከኛቱ ይሰብረገው እንደደው ማለት ዋቀዩን ይበቀጭው ገርዋታው ማለት ኮታ ቲሚ ሰነቀ ይሰገላ ቲሚ ማንቀ ይገላ ቲሚ ዘመነ ዋቀዩ ፍናፉ ከሰገላ አፉሪች ነው ታቋማን አፉሪን ቲሚ ይራፋመነ ዋቀዩ ከሰገሽ እንደደው ወጣ አሜን ለምጨተ ቆጥረኒ ይፈማ ሩጋይ ነው ለከማይ ሰዓት ይዱ ይማ Nak cakap kau tu wakar saka macam mana? Rubah je lah. Wakar saka macam mana? Wakar demi syarikat ini gofta pertemu. Wakar demi saya umur yang wakar demi saya kamu kawat juga mana wakar yang kenti. Kalau wajah aja wafati, wajah tu boleh dah sakti. Tanya jalan tu kau tu berarti apa yang mira? Wafati, aci. Tanya jalan apa? Arkid guia semua guia rasa. Yang kau guia rasa sakti kau macam mana? Tapi, mereka kau tu orang mana kau tu guia rasa kau tu kau macam mana? Tapi, kau nak duka agak lembek tu, food mana tinggal leher. Gawat kalau ni kerana jal kabani kerasa kalau apa kita dia mula gawat ni jemu kerana namu kuni namu beku agar dia bisa mana kau jalan agar namu beku nak jiri ni mana dia jual dia wajib seperti asas. Tanya jadi cerita jemu. Enak ni mama kita tu sudah deh. Oh yang sah aja lah. Karena orang kita jalan tadi pada jira. Enak. Inka kerana me. Isa boda isena. Mundur tu kerja jual tikar mana? Orang jual tikar mana? Jirdem pernah jadi, jirdem pernah jadi sahaja, jirdem pernah jadi, jirdem pernah jadi, naab jirdem pernah jadi, beberapa macam cukup ni. Enam tu yang hari jirdem pernah jadi. Semua dah, semua dah. Umah formula ni kat jirdem jirer kat, kau segera boleh sedia. Dun aja jirdem pernah tu deh. Jirdem pernah, kena dua kali. Tuh jirdem pernah pernah kalau pernah ni dah macam. Malafi, lafti, wanita tahu ni sudah jalan. Lafti sah Allah orang wanita ini, rakyat. Wanita raja berapa dah isu fitnah malafi. Muka orang Malaysia wanita raja berapa dah tuh heavy kayak je. Nampak tidak tu? Kasmi di. Wakayo, warga cuba Malaysia sah lah Malaysia. Kalau ni wakayo kata lafti lagi ni wakayo warga. Afu lu wakayo orang boleh. Enno lah makan kerja lah tiada. Lah makan kerja lah tiada kerja tiada malam tu. Abu orang buat tu. Oh yang berdiri tu. Kun masa kami itu nama sahaja sampai yang negara ini, miti. Wang kun dah di kesi satu ko, isan ni cikang kita dah jalan, lab kesi satu warga yang buih. Lab eh nama tu warga yang yang buih ni, tapi nampi bahaya tu, walau tu be, fide nama tio, mikrofon kita tu, mai kita kerja nama tio walau tu tu, lab eh si nama abu abu, lab eh kena tu warga yang buih. Nampi bahaya, nampi bahaya, nampi burani, lab eh sampai mana kita kerja. Malik pun sen, akak sen ada warga yang lah. Lepas elak asing kesal bahasa, ini lepas bodi sedikit kan? Nufakai nukar bersuara kaya, nufakai nuwa kaya kuda cerdak, nukai orang tu tapi har kali tak tin naga nukai sahabo. Lepas bodi sam Kristus si kulat nufakai. Mana jenam kulasa pun kulusa curam. Arab sami jibame tuan tak kembali sini, fani fami manap sini ni fani orang si. Seno muslati fani fami sana, seno mutre fami sana, sertarab sami sana, cewa fami sana. Yesus Kristus hunda sana fasaabe berakar. Isan cipta malay, atas mana cipta binti? Yesus gokta. Hamba mati, nama Brahma anu gokca jadi sekarang ini jadina. Wan tau bahaya tetap akan menjadi sekarang ini jadina. Karena hamba mati jadi Isa Yesus Kristus membasir jadi. Karena ni wakai mufata. Karena api, nama cokas jadi dua bayar. Yesus malu tu mati jadi. Nama kita ni jadi cipta. Guia dah lalu tak kau ingkar wajar lah tuh ini. San Kristus ini argan San Kristus jual barang kau wajar lah ini tuh. Bayar Kenya Kristus itu itu walik barang wakgan yang aku. Dan kemana Kenya? Waktu ni dia kan bisa kemana tu? Training itu nanti nak double main nanti nak double apa? Mesti tak kau ingat tu? Malu jadi nak Kristus itu ni barang. Karena mana cukup mana itu? Aku orang khusus mana? Gofta mana cukup mana? Atau itu gofta mana? Esra apa ni gofta mana? Har raja kami lupa ko, fom ko untuk masa sih kenyer jenuh. Miti, wanita itu jerah.
gara ofii keenyaatti deebi'uu qabna. Galanni waaqayyoo fatama. Namni ofitti deebi'ee hin badu. Namni of ilaalee hin badu. Namni of ilaalee qabaatu mana isaatii hin badu. Namni biraa waa fuula irratti si jira jedhee deemu. Ana mirga si lafa fuula irraa waan jira waan isin argaa jirtu. Jireenya afuuraa keessatti waaqayyoon waa waan irratti argatu jira. Dubbii waaqayyoo malee kan keessatti waa beekutu. Dhaabuun gara dubbisu armaan itti dubbata yeroo hundumaa. Maal kun jira akkati dubbate fituu jira armaan armaan irraa saacha si deemee. An dubbisu fi jalatti kun dubbisee na dubbisa. Nanna dubbiin kun ana afuuraajii guddaa cimaa argi gooftaa kan dhiyaa. Yesuus gooftaa. Kooftaan dubbisaa kanaan lottaa dubbatu. Firraa nama baay'ee tajaajilaa jijjiiramaa tokkotu barbaadu jireenyi keenya tokko jijjiiramee. Inni nuuf du'ee du'aa ka'e kiristoosii wajjin walii galee naan dubbiin nuumeera. Innoo ofiisaati wajjin gatii mee qabaatee jijjiirame nachuu iddoo jiru iddoo jijjiirame waan isaatti kenne haa jijjiiru atu fi kee keessi kiristoosii jijjiirame. Sababa dhugaadha. Waldaan dhugaa jedhame. Dubbiin isaa dhugaadha tosu baatanii jiru. Yesuus kiristoos gooftaan yeroo keenya amma jennee bitire. Mee asumatti jireenya keenya ilaallanneetiin mana keenya sangarraa ija keenya mana keenya ofii keenya duwwaa wayii waaqayyoo wayii mana waaqayyoo wayii jireenya afurii keenya ilaaluun dhoge handasa ofirraati amma gara waaqayyoo ilaalle waaqi waaqayyoo inni gaarii godhu inni amanamaa ta'e inni tolaaf garaarummaadhaan guute yoo deebite gara gootti deebi'a jira galee waaqayyoo waan jedhuufi isaa wajjiniini amma walii galee asii deemna galanni waaqayyoo uffatu asii walii galee deemnaan hundumti isaa inni amma ammaa faayidi cufamee jirachi ni banama. Ameen isaatti deddeebi'aa jirtu beekama miti deddeebi'aa jirta hojjetti deddeebite maaliif booyyeetti qabachatti qorroo qataroon qabatte dandhatta guyyaa sitti lakkoofne waggaan taane waggaan irra dhufeera ji'a ta'eera yesuus kiristoos ijoo walitti deemnaa hin deebi'amee yesuus gooftaan ameen haalleluuyaa kanaaf ni bokkaanii karaa.